Dhufe baatiin barakaa yaa ji'a Ramadaanaa, gammachuudhaan simanne gaddumaan adda baana. Baatii Rabbiin ergamaa isaatti buuse Qur'aanaa. Haadha Jaafar, akkam nagaa, fayyaa gaarii jirtu? Nagumaa, nagaa keessanii? Baga nagaa taatanii, baga Rabbiin ji'a Ramadaanatiin isin gahee, baga Rabbiin inshaallah baatii kabajamtuu, baatii jaalatamtuu, baatii kabajaa isiniin gahe isiniin jecha. Assalaatu wassalaamu alaa rasuulillah sallallahu alaihi wasallam. Wallaahi duraan dursee viidiyoo Ramadaana keessa hojjetuun namatti hin mijaatu, garuu waan dirqama namatti ta'e tokko yoo arganii yookaan waan nama gammachiisu tokko yoo arganii dirqama hojjetan jechaadha. Niqaabni kiyya waan qabu hojii waa ofirraa qaba asitti natti mul'ata. Innaa waan dirqama namarratti ta'udha jechaadha. Fakkeenyaaf, intaltii Moqaadishoo yookaan Jibuutii keessatti TikTok irratti famous ta'uuf jecha Qur'aana ciccirte. Qur'aana Rabbii ciccirtee jechaadha. Subhaanallah, Rabbiin durumaayyuu dubbatee jira. Waan kiyya natu eeggata jedhe. Qur'aanni jecha Rabbiiti, kalimaa Rabbiiti. Qur'aana ciccirtee, isiin akkasiitti Qur'aana ciccirtee famous ta'a yookaan beekamtii argadha addunyaa gubbaatti jettee ciccirte, garuu dubbiin akkas miti kaa. Dubbiin akkasii miti. Subhaanallah. Isiin Qur'aanan ciccirtee, Rabbiin immoo maal isii godhe? Hidhaa umrii guutuu jechaadha. Hidhaa umrii guutuu itti murteesse. Argitanii, yeroo garii namni tokko maal jedhan? Oromoo yoo mammaaku, "Urunguun afaanuma ofiitiin dirmii fudhatti" jedhan. Urunguun afaanuma isiitiin dirmii fudhatti jedhan. Yaani urunguun yoo akkas waa jettu maal jetti Oromoon? "Dirmi, dirmi" jetti. Akkas jedhanii jecha. Kanaafuu isin mee eenyutu Qur'aana cicciree famous ta'a? Yaani anna dhiba yeroo garii ijoolleen akkamitti akka yaaddu, shiriyaan isii hoka irratti isii jajjabeessitu. Akkamitti beekamtii argadha jennaan Qur'aana cicciriitee beekamtii argatta? Subhaanallah. Isaan lachuu, isaan lameenuu jechaadha. Lameenuu hidhaa umrii guutuu itti murtaa'e. Argitanii, kana namaa miti kan godhe. Rabbitu godhe. Gaafuma isaan Qur'aana Rabbii cicciran, kalimaa Rabbii cicciraniyyuu, Rabbiin inshaallah murtii sanatti indoom an akka kiyyatti itti xiqqaatayyuu ajjeefamuu qabanii jechuudha. Biyya jechuun biyya sani, biyya Islaamummaa, biyya kabajaa Qur'aana Rabbii itti beekamu. Biyya kaan cicciranii gubanillee hidhamanii dhiisan. Kana garuu ajjechaa umrii. Subhaanallah. Bar namni tokko du'uu isaa wayya. Umurii guutuu itti murtaa'u jechuun umurii isii guutuu mana hidhaa keessatti, mana hidhaa keessatti dabarsu jechuun hagam ilaalime. Alhamdulillah. Nama hedduudhaaf ammallee barumsa ta'a. Nama Qur'aana ciree famous ta'uuf deemu. Nama Qur'aanatti taphatu. Nama Qur'aana qabatee sirbu fa'aatu jira. Biyya keenya keessatti amma warri TikTokii warra Qur'aana qabatee sirbu fa'aatu jira. Warra Qur'aana qabatee waa hedduu hojjetu jira. Subhaanallah. Inshaallah isaanillee yoo Rabbiin qajeelluma isaanii hede, Rabbiin isaan haa qajeelchu. Yoo Rabbiin qajeelluma isaanii hedin immoo Rabbiin dhabama isaan haa godhu. Biiznallah. Kana namni tokko fakkeenyaaf jechaadha. Namni kamuyyuu, nama kamiyyuu haa ta'u, abbaa fedhe haa ta'u, amantii nama kamiitittuu qoosuun hin barbaadamu. Biyya seerri jirtutti akkanatti bu'aa ofii argatan. Garuu biyya seerri hin jirretti, an fakkeenyaaf TikTokidha, erga Ramadaanni seenee warri famous maal ofiin jedhaa jiranii, akka isaan godhatanii yani amantii kennatti qoosuu akkas yani waa hedduu godhaa jiranii. Inshaa Allah Rabbiin warra barana tooba uffatee akkasitti godhatee, akkasitti talaachii dabalatee, akkasitti sirbu kana hunda Rabbiin Islaamummaa haa kennuuf. Rabbiin danda'a haa dhaban. Waggaa dhufu warra nu waliin soomu Rabbiin isaan haa godhu. Dhageettanii, warra nu waliin soomu, warra nu waliin soomana baasu, warra Islaamummaa qabatu, warra shahadaa qabatu Rabbiin isaan haa godhu. Ani waan biraan jedhuuni. Akkasii inni biraa immoo subhaanallah, inni biraa immoo waan yaani waan Ramadaana keessaa, Ramadaana bara darbeetii fi Ramadaana baranaa keessa garaagarummaa inni jiru. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin, warra Su'uudii jiru jechaadha. Anam fakkeenyaaf Jiddaa jira. Warra Su'uudii jiru yeroo hedduu soomana keessaa ho'i ni hammaata. Akka malee ho'aa, akka malee bakka akkam isin jedhee isinitti himu, akka malee ho'aa, ho'atu hammaataa jechaadha. Baran ammootu ho'i hin jiru. Ho'i akkas nama miidhu kun hin jiru. Fuuraa yoo hojjettanii hin jiru, isin hin dadhabsiisu. Yani maadri, alhamdulillaahi rabbil aalamiin, galgala yoo faxaran nama dadhabsiisa malee guyyaa amma hamma yoo hojjennu kana, yoo nyaata hojjennu, yoo maal jennu, bazawee mana biraan beeku, mana keenyatti guyyaa hin qulqulleeffamu manni, halkan yeroo taraawee isaan salaatuu deeman qulqullaa'a. Tarii kanalleef natti laafuun ni mala. Duraanis guyyaan qulqulleessu yeroo garii garii malee guyyaa hin qulqulleessu guutumaan guututtu. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Baay'ee namatti tola, baay'ee qabbanaayaa. Kanumaan wal fakkaatee immoo biyya keenya keessa roobni hin jiru. Caamni hammaatee baay'ee ho'aa, bakka baay'ee ulfaata. Amma fakkeenyaaf abboon kiyya kaleessa galgala yoo natti himanii, wallaahi hatta yoo taraawii salaannu haala malee ho'aa, ho'i hammaatee, caamni bonni hammaatee, du'aa nu godhaa jedhanii abbaan kiyya jechaadha. Kanaafuu duraan immoo biyya keenya qabbanaa, alhamdulillah. Yeroon kun silaa yeroo adoolessa facaafatanii, yeroo roobni jiru, yeroo roobni argamu. Rabbiin inshaallah biyya keenya keessa rabbiin tokkoffaa nagaa nuuf haa buusu. Rabbiin biyya nagaa nuuf haa godhu. Namni tokko biyya ofiitti galuuf biyyi isaa sun nagaa qabaatu qabdi. Yoo biyyi nagaa hin qabaatin biyyatti galuun iyyuu ni ulfaata. Dhiifama obboleewwan kiyya, soomarra waan jiruuf sagalee kanarra ol kaasuu hin dandeenye, xiqqoon hin dadhabee. Sa'aatiin kunillee nama akka lakkoofsa Su'uuditti saa'ida ash jechuun sa'aatii 11, sa'aatii 5:38 jechuun daqiiqaa 40, inni sa'aatii 6 amma alaa azaanaa jiranii, zoorii azaana tokkoffaa, guyyaa jum'aa azaanni lamaa, azaana tokkoffaa illee ganama jaafate hirribaa kaasee. Kanaafuu rabbiin inshaa Allah biyya keenya nagaa nu haa buusu, biyya nagaa nuuf haa godhu. Qilleensi amma hin ho'aa, kanarrattuu immoo gara kaanii waraana mootummaa, gara kaanii waraana bosonaa, wallaahi baay'ee ulfaata naannoo keenya sanitti. Amma fakkeenyaaf bishaan silaa roobuyyuu baatu bishaan birkaayyuu ni jiraami, bishaan birkaatu warri bosonaa kuni wanti isaa tubboo isaa kutan jedhan, kanarratti itti dhukaasanii kutan jedhanii, kuni hin jiru. Dhaqanii hojjetuuf immoo gara dhabanii naannoo keenya wallaahi baay'ee haala baay'ee keessa nama dhibu keessa jiraata. Yeroo tana tana laalanii hatta biyyattuu hin galinii, asumaan biyya biraa deemi nama godha. Qalbiin takka hin galinii, asumaan abbaa jaafee bira deemi na gooti. Because Jaafar waan iqaamaa hin qabneef deemuu hin danda'u malee jechaadha. Maaliif jennaan yeroon kun yeroo lubbuu keetillee sodaattuudha. Yeroo biriyyii nagaa hin jiraatin eessa galtaa, biyya akkamitti galtaa, waan akkamitti galtaa, baay'ee ulfaata. Almuhammi inshaallah baatiin Ramadaanaa waggaatti zoortee yeroo tokko deebitii, yeroo tokkoon kana yoo qalbii takkaan du'aa hin godhatini, yoo qalbii takkaan gad taa'anii rabbii ofii yeroo hunda du'aa hin godhatanii, yeroo hunda ni salatan, garuu baatiin tuni baatii addaati jecha, baatii rahmataa, baatii araaramaa, baatii barakaa. Kanaafuu baatii kana keessa namni uf dagate, namni rabbii ofiititti waan barbaadu, fakkeenyaaf namni waggaa darbuttillee hin darbaa keessaa hafallee baatiin tan addaan baati jecha, namni subhaanallah umriin isaa itti dabalamee galmaa fi irraa hir'ataa akkasii. Kanallee immoo baatii caaltuun halkanii keessatti argamtu, halkan leeylatul qadrii, yoo rabbiin nama waffaqee halkan 100,000 min alf shahr, yani halkan 100,000 caaltu jechaadha halkan takkattiin suni. Ammallee leeylatul qadriin alatti halkan hundaa jedhani wallaahi rabbiin gadi bu'ee, samirraa gadi bu'ee nama isa kadhatu barbaadee waan inni kadhatu kennaaf jedhani. Amma fakkeenyaaf yeroo hedduu jechaadha, yeroo hedduu nuti warri mana namaa dalaynu sa'aatii dheeraa Maaliin dabarsinaa? Dalagaa isaaniitiin dabarsina. Garuu dalaga illee hin dabarsinu, afaaniin hin dalaynu jecha, harkaan dalayna. Harkaan waan feene haa dalaynu, harkaan waan feene haa goonu, afaan keenyan garuu zikrii gochuu, du'aayii gochuu. Namni silaa Rabbiin isa dandeessisee Qur'aana qara'uu danda'e Qur'aana qara'uu, namni immoo Qur'aana hin beekne, ka akka kiyyaa Qur'aana sirriitti qara'uu hin dandeenye, afaaniin zikrii godhachuu, du'aayii godhachuun barbaachisaadha. Inni biraa immootu, wallaahi yeroo baay'ee jechaadha, biyya ambaa kana keessatti biyya keenya fi biyya isaanii garaagarummaa guddatu jiru. Biyya keenyatti yeroo soomanni dhufe irra caalatti namni biyya keenyaa ibaada irratti dabarsa. Namni biyya kanaa irra caalatti nyaata irratti dabarsan. Mana akkam garii Rabbiin inshaallah isaan dandeessise malee, mana hedduu isaanii nyaata irratti. Garuu manuma saniyyuu, manuma amma nyaanni isaa kafiifa jedhamu, fakkeenyaaf mana keenya akkasitti aggaannanamee nyaanni akkasitti hojjetamu hin jiru. Yani naggaannanamu bakka akkasitti kana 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 jedhanii ganamaan ka'anii sa'aatii meeqatti kushiinaa seena beekanii? Asrii, salaata asrii booda kushiinaa seena. Salaatuma asrii san boodatti garuu waa baay'ee hojjenna, hin aggaannanamu. Akka mana nama biraa xaawula irratti kana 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 jedhanii hin aggaannanamu. Garuu asriima booda sanii heddummaannee seennaa, nama sadii, ani nyaata tokko qabadhee hojjedha. Namitti nyaata tokkoon hojjetti, intati nyaata tokkoon hojjetti, kaan immoo ka duraayyuu firiijii keessa kaanii baasanii xabbasuu, maal maal godhu, furunatti naqu, kana kana kanumaaniyyuu immoo baay'ee jedha. Amma fakkeenyaaf nama hedduu immoo erga ganama, amma sa'aatiin kun saayidaashiidha. Sa'aatii kana jechuun saayidaashi, sa'aatii 11, sa'aatii 11:43, kana jechuun sa'aatii 5 akka lakkoofsa Itoophiyaa. Sa'aatii kanarraa nama kushiinaa seenee Allahu Akbar jedhamu kushiinaa ba'utu jira, obboleewwan keenya. Anillee yeroo tokko mana wayii baatii Ramadaanaa osoo hin fixin keessaa deeme. Akkuma tasaa namittiin kun birrii naa dabaluu diddee deeme, biraa deeme. Mana wayii seenee, wallaahi nyaatan seenee jechaadha. Subhaanallah, sa'aatii saayidaashitti kushiinaa seentee magriiba baatanaan jette. Ani akkasumatti abaaya kiyya irradhee ofuma duuba deebi'ee biraa bahe. Maaliif jennaan, jiini kun ji'a nyaatati moo ji'a ibaadati? Ni ulfaata. Kanaaf obboleewwan kiyya, namni mana namaa keessatti waggaa dheeraaf akkuma kiyya jechaadha Ramadaana baasanii, akkuma kiyya waggaa dheeraadhaaf biyya dhiistanii, maatii keessa dhiistanii, osoo maatii hojii soomuu barbaaddanii, osoo maatii hojii jiraachuu barbaaddanii, alhamdulillah, biyya dhiifamaa biyya ormaatti soomantanii, Rabbiin inshaa Allah nama biyya ofiititti galee, nama maatii ofiititti galee, nama maatii waliin soommatu argachuu qaba. Dhukkube maatii ofii wajjin soommatu Rabbiin isin haa godhu. Rabbiin immootu inshaa Allah biyya keenyatti nu galchee nama biyya keenyatti soommatu Rabbiin haa godhu. Mee garaagarummaa yeroo biyyatti soomnuu fi garaagarummaa yeroo biyya ambaatti soomnu. Yeroo biyya keenyatti soomnu, fakkeenyaaf ani sooma tokko abbaa warraa kiyya waliin soome. Kamaatii dhiisa kaa, kamaatii wajji soome osoo hin taane, abbaa warraa kiyya wajjin baatii tokko soomanii jira jechaadha. Baatii tokko yoo isiniin jedhu, Ramadaana waggaa tokko. Fakkeenyaaf mana kiyyatti yoo salaata fajrii salaannee xiqqoo deebinee rafne, hin kaana zuhurii fuu jecha. Erga kaanii booda zuhurii salaannee yoo geessine yoo jennu, gad deebinee hin rafnu. Hamma tokko namni Quraana danda'ee qara'u Quraana qara'a, namni immootu zikrii godhu zikrii godha, namni immootu waa barbaade akkasumatti. Ergasii booda jechaadha, garaagarummaa inni jiru, wallaahi mana ofiititti faxaruu, mana ofiititti soomuun raaha qalbii namaa kenna. Inshaallah Rabbiin hunda keenyayyuu nama biyya ambaatitti soomu, nama hojjettoota mana namaa ta'ee soomu, Rabbiin hojjettootummaa kana jalaa nu baasee nama mana ofiititti soomnu haa godhu. Dura kaameeraa ofirraa achi fageesse, baay'ee amma ofitti sarkisee watti galuufi. Maaliif jennaan, inni sagaleen kiyya yoo yaadu xiqqoo na fakkaatti, hin beekuni. Innaa nama akkasii Rabbiin nu haa godhu, nama biyya keenyatti jechaadha soommanii biyya keenyatti sooma baasu Rabbiin nu haa godhu. Rabbiin immoo inshaa Allah jecha, inshaa Allah Rabbiin nama yaadaa muraada ofii guuttatee biyyaa ba'ee biyya ofiititti gammachuun deebi'u Rabbiin nu haa godhu. Immootu wallaahi obboleewwan kiyya, hundumti keessanuu warri shamaranii, yoo soomaa kana hojjennee hatta humna keenyayyuu jechaadha. Yoo waan sadaqannuyyuu dhabne humni kennaa isaanillee warri soomsifnu kun musliimaa miti. Humna kennayyuu tirfii yoo dalaynu sadaqaa jennee sadaqatti ni jennee haa hojjennu. Yeroo garii jecha osoo mallaqa nuu kafalaniiyyuu dalagaa humna kennaa olii nu dalaysiisan isaan. Fakkeenyaaf waa hunda keessaa kan na dhibu jechaadha kan natti baay'atu yeroo daa'imni kiyya barbaadu amma daa'ima kiyya fakkeenyaaf sa'aatii asrii booda yoo kushiinaa seene magriiba malee hin bahu kushiinaa. Yeroo sani daa'ima kiyyarra sa'aatii dheeraa gadi baheetiin kushiinaa taa'ee itti ol deebi'uu hin danda'u. Yeroo itti ol deebi'u immoo daa'imni suni ani faxaree yoo geessee na gadi hin dhiisu yoo xiqqaate haga ishaa'ee ofirra na tursiisa jechaadha. Yoo an balbalayyuu ba'uu deeme hin booyaa. Dirqama illee magriib salaatee boqochuu qaba achuma isa bira taa'aa jechaadha. Daa'imni bira taa'ee daa'imni sofa tapsiisee osoo waliin taphannee hamma taphannu taphannee ergasii booda gara hojii kiyyaa seena jecha. Yoo gara hojii seenu yoom taare ishaayii erga isaan taraawee deemanii namni taraawee deemu deemee an duraan Jaafarii yoon dahinii waggaa jaha waggaa afranii isaanuu kana malee waggaa jaha guutuu waggaa tokko aniyyuu dahee ciisaa jira waggaa sadii agasii asinoo mana kanatti soomana sadi baasuu kiyya erga Jaafariin dahee soomana tokko Jaafariin dahee ciisaa jiraniyyuu innaa waggaa achi dura alhamdulillah guyyaa takka yoo xaharaa hin qabne malee guyyaa takkan taraawiyallee tahajjuudallee hafee hin beeku galata rabbii kiyya alhamdulillahi rabbil aalamiin. Ifin masjiidni fagooyyuu ta'ee yoo isaan makiina naan hin deemin yoo isaan namitti fi intalli yoo wajjin deemin makiinaa yaabbadhee jiru wajji deemuu hin danda'u. Namicha wajjin deemuu hin danda'u. Ijoollee yeroo isaan xixiqqoodha. Erga ijoolleen guddattellee immoo ijoolleen bal'aydee makiinaa oofuu dandeette isaan wajji deemuu hin danda'u jechaadha. Yoo dubartiin na bira hin jiraatin dhiira tokko wajjin makiinaa keessa taa'ee deemuu hin danda'u. Haraamas kanattuu rabbillee naan hayyamne waan ta'eef anilleen immoo an hayyamu ofii kiyyaaf jechaadha. Hin deemu. Innaa yoo xiqqaate karaa deemsa daqiiqaa 10 deema 10 gala 10 nama dafee deemu. Anaaf immoo yaa'u deemsi kiyya darree waan ta'eef furdinni wajjin maal wajjin daqiiqaa 20 20 daqiiqaa 40 kanas kanuma kanatti fixa. Innaa deemees salaataa ture alhamdulillahi rabbil aalamiin garuu erga Jaafariin dahee xiqqoo hin sodaadha itti cufee deemullee hin sodaadha jaratti illee amanee deemeetiin salaatu hin sodaadha. Maadiri kanas qalbiin tiyya tashwiisha na goote hin deemu. Manatti ni salaataa garuu quraana dheeraa waan hin beeknee fi quraana xixiqqishuu xixiqqishuu qara'een salaataa. Akkas isiniin jedha alhamdulillahi rabbil aalamiin. Taraawiin yooma masjiidamatti deemanii salaatanii warra quraana hin beekneef warra akka kiyyaa quraana hin qara'iniif inshaallah illee yoo rabbi jedhe quraana qara'e akka haafiza ta'u abdii rabbii kiyya irraa qaba. Akkasitti bareedaadha. Alhamdulillah. Hamma tokko yoo dadhabdeeyyuu qalbiin kee keessi kee gammachuu guddaan masjiidaa si gala jechaadha. Saniin asumaan immoo yoo ani haasaa kee irra deebi'ee addumaan gara taraawaa ilaalee yoo ani gara daa'imaa deemee dhufeetiniin asii achi deebi'u isaan amma akka aadaa isaaniitti Allahu akbarii san timiraa fi maal maal fudhatanii shorbaa fudhatanii timira fudhatanii faxaranii masjiida salaata magriiba deemanii magriiba as garagalanii yaa dubartii manuma salaanna as garagalanii yoo jedhani seeran nyaatan waan xaawularra jiru jechaadha. Erga nyaatanii keessanii wanni immoo xiqqoo na miidhu mana kana keessatti saaniin pilaastikii hin jiru. Burcuqqoon kaasan pilaastikii maal maal kun hin jiru. Asiiras ta'e maalis ta'e maalis ta'e malaaga pilaastikiin hin jiru. Akka jiruun gizaaza kalas. Kun immoo hin baay'ata kaa. Nama meeqa namitti namichaa haadha namichaati sadii achi durba lama shanii achi dhiira lama torba jechaadha. Mucaa fi mucayyoo yoo dhufan immoo nama saddeet irratti ta'a jechaadha. Anatti sagalii anillee nan herreegama. Jaafaritti 10. Walumaa galatti maatiin mana keenyaa 10 jechaadha. Anaaf Jaafaris lubbuu qabna ni nyaanna waan ta'eef ni herreegama. Isaanuma nyaata yoo alaa fidanii nama 10 jedhanii kan nama 10 fidanii nama 10 jedhanii kan nama 10tti kan hojjetamu. Akkasii alhamdulillahi rabbil aalamiin bareedaa. Immoo yeroo garii yeroo garii jecha barbaaddanii osoo hin taane osoo isin hin barbaadin wanti isin mudatu jira. Amma fakkeenyaaf guyyaa lamaan kana jaafee kiyya na jalaa dhukkuba. Wallaahi hirriba hin qabu. Boqonnaa hin qabu. Daa'imni kun bakka yoo rafee hin aadaa yoo inni aadu waattu onnee kana keessaa nama dhukkuba. Ani wallaahi haati maal akka taate erga ilmoo dhalee booda osoo ilmoon dhaliniyyuu jecha nama wayiiti irratti Xiqqoo hamma tokko haati maal akka taate hamma tokko jechaadha. Garuu erga gaafa Jaafariin garatti qabadhee gararraa as deebi'ee dhalatee, erga dhalatee daa'imni kiyya dhalatee ji'a lamatti, ji'a lamaa fi bulii wayitti akka tasaa konkolaataan mana itti dahee dhufee fi mana kana haga ga'utti daqiiqaa gara sa'aatii tokko deemne. Nama birallee mushoora biraa keessine sa'a tokko jedhaa makiinaa keessa taa'ee, makiinaan sun mukayyifa hin qabdu, yeroo ho'aa wanni banan shabbaaka banan. Daa'ima kiyya kana qilleensi shabbaa kan itti seene, daa'imni yoo qabadhee asiin galu guyyaa 2 bulee guyyaa sadaffaa akka malee dhukkubate. Wallaahi yeroo san jechaadha. Bakka yeroo san waan ani isa dura dursee du'uu hedduu natti fakkaate. Baay'ee na jalaa dhukkubee, daa'imni kun baay'ee miidhamee, anillee baay'ee wajjin miidhamee, bakka ijji kiyya imimmaan qabachuuf dadhabdee, wallaahi imimmaanuma kana qabachuu dadhabee, bakka keessi kiyya yaanii akkam jedhee isinitti himu, baay'ee natti dhaga'ame. Yeroo san haati maal taate, akka haati taate yaanii osoo achuun gahin dahinsattuu gaafa ciniintii sanii dahuu yoo dadhabu, bakka yaa rabbii kiyya jedhee, ana na ajjeesii, ilmoo kiyya naaf jiraachisi, yani ani haa du'u kalaas, ana na ajjeesii, ilmoo kiyya naaf jiraachisi. Gaafsanii haati maal akka taate hubadhe. Hagasii as immoo amma guyyaa 2 jaafeen kiyya akkana akkuma hin beeku, ani wallaahi waan isallee ta'e hin beeku, naan gallee na jalaa dhukkubee, baay'ee dhukkube. Guyyaa 2 keessatti daa'imni kun bifti isaa jijjiirame, gurraachatee na jalaa yaratee, akka nama bakka waggaa dhibameetitti na jalaa yaratee. Wallaahi garaan na dadhabe. Amma kaleessa akkanumatti na bira ciisee, qaamni kun irratti ligidaa'ee, bakka wanni jedhu wallaahi garaan kun na dadhabee, bakka na dhukkubee. Isinitti immoo osoo nyaata nyaatiin soome, timiraa fi wanni bichaa, labana bichaa dhugee, gaaf kaan illee osoo nyaata nyaatiin akkanumatti isa bira taa'u gadi ciisee, achumallee irri naan taree, hobbaroon soori na jala taree, osoo nyaatiin illee soome. Bakka kaleessa amma fuxuura fudhadhee isa dura yoo taa'u inni nyaatu caliseetuma ciisee na laala. Akkamitti nyaadha? Akkamitti nyaatuma kana afaan haa kaayyadhu? Wallaahi haadha jechuun nu edaa haadha teenna, haadha akkanaa tana haadha teenna, haadha akkanaa tana kabajaa isii wallaallee, waanii haadhaa wallaallee jecha. Keessattuu namni haadha ofii waggaatti yeroo takka, yeroo lama dubbistanii, gaafa ilmoo argattan haati maal akka taate ni argitanii jechaadha. Wallaahi billaahi gaafa ilmoo argattan haati keessan maal akka taate, haati maal akka taate, haati akkam akka taate ni argitanii. Ani hin beeku, wallaahi nyaatuma kanaayyuu daa'imni hin nyaatu, aannan hin dhugu. Wallaahi nyaatuma kana nyaatuu dadhabe. Bakka asitti dhufee na hudha, yoon hin nyaadha jedhu asitti dhufee na hudha. Kazaan aabboo kiyyatti yeroo baay'ee, yeroo akka malee na dhukkubuu fi yeroo akka malee yaadni natti hammaatu, aabboo kiyyatti bilbila. Bakka galgala amma jaafin akkasitti dhukkubee garaan na dadhabnaan aabboo kiyyatti bilbilee, "Aabbii," jedheeni, "jaafee kiyya na jalaa dhukkubaa barii, nyaata illee didee, aannan illee dhuguu didee, akkasitti dhukkuba," jennaan, "Raka'aa 2 halkanii leelitti achi seensii," naan jedhanii. "Halkan leelitti achi seensii, raka'aa 2 salaatii, du'aayii godhiif," naan jedhan abboon kiyya jecha. Kazaan akka marattu Jaafar gadi ba'e na fakkaate, amma araba bira deema osoo isaan rafan. Innaa akka marattu sila taa'aa bulaa miti, halkan guutuu achi seensee akkuma isaan naan jedhanii raka'aa 2 salaatee, rabbii kiyya jala harka ol qabee du'aayii godheef. Wallaahi akkuma abboon naan jedhan, abboon waan garaa haadhaa ta'eef rabbiin sirraa qeebalaa, daa'ima kee atuyyuu jechuudha, atiyyuu naan jedhan, rabbii kee harka ol qabadhu jala rabbiin kadhu naan jedhan, rabbiin si fayyisa, kadhuuti daqiiqaa muraasa booda eegi naan jedhan, daqiiqaa muraasa booda rabbiin deebisiif deebisa. Anillee waan garaa haadhaa ta'eef tarii maatirii waan kophaa jirus waan ilmoo jalqabaa ta'eefis hin ta'uun ni malan beeku. Du'aa godhee rabbii kiyya harka jala qabadhee rabbii kiyya kadhee eegee isuma bakka caliseetuma caliseetuma bira taa'e bakka. Aannan yoo duraa gisee fi dhuguu didee daa'imni yoon salaataa salaamata baafadhee as garagalu duraayyuu ciisaa jira ol jedhee amma ol jedhee dhufee calliseetuma dhiisaa malee rabbuma kadhadha calliseetuma taa'ee ilaalaa jira. Achi wallaahi xiqqooma ture jechaadha. Daqiiqaa muraasa ture aannan dhuge. Aannan an kenneefi ni dhuge jecha daa'imni kun. Yoo inni aannan dhugu baqa das na jedhe akkam isinitti haa himu wallaahi qalbiin guutuun na gammaddee baqa daa'imni kiyya naa wayyaa'e jedhee achirraa waluma qabannee innillee ka'uu duraa gursaan itti jiru rafuu baatee rafuu didee waluma qabannee rafne. Sa'aatii meeqatti rafne indoom osoo suhura nyaadhu akkasumatti ufuma bira kaa'ee isaanii daa'ima akkanatti hammadhee osoo jedhu wajjumaan rafne. Waan ka'u immoo bishaan hin dhuyne nyaata hin nyaanne sa'aatii meeqaa sa'aatii 3 halkan keessaa sa'aatii 9:40 wayiitti rafee yoo ani hirribaa ol ka'u sa'aatii 7. Sa'aatii 7 jechuun akka lakkoofsa Itoophiyaa sa'aatii 1 jechaadha. Sa'aatii 3 jechuun halkan keessaa sa'aatii 9, sa'aatii 10, sa'aatii 11, sa'aatii 12, sa'aatii 4 rafee ka'e jechaadha. Innaa unoo hagammaa aadaa jiran dhukkuba innaa yeroo namni tokko haati maal akka taate yoom argaa yeroo akkanaa kana jechaadha. Yeroo daa'imni itti dhukkube hin raftu, hin nyaattu, hin dhuydu. Wallaahi ayyuun tiyya maal akka ta'anii Jaafar irratti arge. Ayyuun tiyya anaaf maal akka ta'anii anaaf akkam akka ta'anii yaani alhamdulillah ani ijoollummarra biyyaa ba'ee akkasitti biran turre dura barumsaaf biraa ba'ee lammanni immoo biyya ambaa deeme garuu haati kiyya maal akka ta'ani haati kiyya akkam akka na guddisanii natti himan yeroo baay'ee yeroo ati ijoollee bara akkanatti dhukkubdee akkana taate akka taate naan jedhan bakka aayyoon tiyya maal akka ta'anii erguma Jaafariin da'ee sirriitti hubadhe osoo duruu beeku garuu amma sirriitti hubadhe. Gaaf tokko aayyoo tiyyaan dhukkuba yeroo baay'een dhukkuba maal jedhanii jedhanii ijoolleen ana duuba dhokattee haasoftu beektanii natti himanii yoo dhukkubeeyyuu natti himanii maaliif jennaan an tikeetii muradhee gala amma immoo Jaafariin qaba an galuu hin danda'u garuu isaan galma keessaa na dho'isan natti himanii an amma galuu hin danda'u daa'ima harkaa qaba duraan malee maal jedhanii haasa'anii garee qabna garee faamilii ka faamilii kennaa jechaadha maal jedhanii haasa'anii na duuba dubbatanii beekaa kaa bari aayyoonii jedhanii aayyoon haga zayituu jaalatan irraa jedhanii osoo ilmoo isii ijaan hin argin osoo gammachuu isii ijaan hin argin rabbiin nan ajjeesinii ani yoo du'ellee isii jecha sababa zayituu jecha waan qabrii keessa ciisu natti hin fakkaatu jedhanii baraayyoon akkana jedhanii argitanii nu hundarra isii jaalatanii isiin sababa isaan fakkaattuuf sababa abbaa isaanii fakkaattuuf jedhanii ijoolleen hinaaffaa qabanii haasa'anii amma akkuma tasaa ani seenee calliseetuma jeessa taa'ee haa dhageeffadhe bilbilaan haasa'anii achii na arganiis yoo dhufte jennaan amma dhufee jedhee waan haasa'u dhageette jennaan dhageenye garuu dhaga'ee amma shakkee si maaliif ijoolleen kun akkana jetti aayyoon nagaa jedhee nagaa naan jedhan edaa yoo sani aayyoo hin dhukkuba nama ol kaasaa nama gad deebisa anas la dhufumatti garaan kee na babbadaa oole. Kazaan natti himuu dinnaaniin ani aabbo maal jedheen aabbi ani daa'ima nama bira kaa'ee gala jedheen. Gosi natti himuu diddan jennaan bar xiqquma dhukkubee haatee dhukkuba akkana akkanaan jedhanii. Innaa wallaahi yoo biyya ambaa kana teenyu yeroo haadha keenya dhukkubu maadri wallaahi rabbiin aayyoo tiyya na haa fayyisu. Ineen jaa garuu ani osoo rabbiin hin ergin osoo aayyoon tiyya waa ta'anii waanuma biyya ambaatitti maraadhe yookaan makiinaan na nyaatu natti fakkaata. Maadri waan obsas qabu na fakkaatu. Inshaallah rabbiin aayyoo tiyya na haa fayyisu. Rabbiin nagahaan akkuma biraa na baasetti nagahaan itti na haa galchu. Akkuma obboleewwan kiyya kamiitti nama haadha tiyya kaddamatee haadha tiyya bira dhaabbatu na haa godhu. Maaliif jennaan ani ijoollummaan biraa deema waan ta'eef Yaani yeroo ijoolleetti kaddamadhe yeroo san mi'aa haadhaa beekitii miti. Mi'aa haadhaa beekee osoo hin taane akkuma durbi tokko haadha ofii gargaartu haadha ofiitti dalaydutti dalageef malee akka jaallanni qoomee haadhaa jala jiru, akka haati tun jabduu taate rabbiin biratti, akka immoo haala namaatittis haati tun jabduu taate beeketii miti. Yeroo san hin beeku jecha yeroo san bas ani hin jiraa mire.